Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirta yaa jama? Nagaa gaafachuun fedhe. Jawaar leenca ilma namaa. Akkam jirta yaa jawwee? Nagaa qabdaa fayyama? Hamtuun sin argu yoomuu, jiraadhu waggaa kuma. Jawaar yaa Jawaar, yaa leenca fakkii namaa, ilma namaati miti, tikseen kan kee rabbuma. Insha Allah, abdii rabbii, abshir hin taatu uumaa, iji hamtuun silaaltu haa itaatu dhabama. Jawaar yaa abbaa qeerroo, mootara qabsoo keenyaa. Jawaar yaa ifaa biyyaa, abbaa daandii nageenyaa. Jawaar yaa abbaa dhugaanii, torkii saba keenyaa. Har'as ta'ee kaleessa siif hin teessu diinni keenya. Mootiin abbaa moototaa si haa eegu rabbiin keenya. Jaalalaan nu boojite, namuu sihiif maraata. Fidaa lubbuu kan keetii meeqan lubbuu gumaata. Hamtuu sihiif as deemtu dura numa nu nyaata. Diqaalaan OPDO ergamtuun nafxenyaati, halkan qixxeen wal kaaftee Jawaaritti wal waamti. Maaliif jecha barbaaddan? Maali badiin isaati? Jawaar balleessaan qabu, sunuma abbaan badiiti. Jibbaa Oromoof qabdan kunoo baaftan dirreetti. Abiyyi guutuuf deema kaayyoo habashootaati. Kaayyoon keessan hin taane, ee baga salphattanii ilmaan sikkoo mandoodhaa. Sabboontoti Oromoo suni nama qarshiin bitamu abbaa garaa siyatanii ishoo baga sin salphisan, galatoomaa jennaani. Abiy osoo baannee siin deemnu ofumaaf nurraa kufte, akka waan birciqqoo harkarraa kuftee taate nutti hin deebitu yoomuu, garaa keessaa nu baate osoo jettee jettuuti amma lafaa ol kaatee ija Oromoo bassuuf Jawaaritti harka laatte. Dhaamsa toltuu dhihaadhaa, beekumsa horattu. Jawaar, Jawwee, Jawwishaa, hayyuu fi qaruuxee tokkicha gudishaa, bifaanis bareedaa, kokkoflaa bashaashaa, amallisaas gaarii, dachiidha firaashaa. Qabsoo Jawween godhes namuu waliin beeyna, nama sodaan qabne, leenci dhugaan jeyna. Waan inni hin qabneen faarsee isan qooysu, hujiilee isaatis dhugaa isaan dhoysu. Jawaar nama sabaati, nama sabarra cichu, sabumaaf dhama'ee sabaaf if maraachu. Sabaa sablammoota jechaanis eeggataa, Oromoof dhaabbatus hundumaaf hojjataa, mirga isaan dhaban ol baasee dubbataa, takka irraa nafne namummaaf falmataa, takka irraa nafne namummaaf hojjataa. Fakkeenyaaf yoo laalte ummata Sidaamaa, gabrummaa irra turte roorroo shiraamaa, kan waliin dhaabbate tokko Jawaaruma. Google godhii ilaali, ee kuni isuma. Google godhii ilaali, ee kuni isuma. Rabbumaatu kenneef badhaasa jeynummaa, jeynummaan qarummaa, jeynummaan gootummaa, jeynummaan bilchina, bilchina hayyummaa, jeynummaan ulfina, ulfina kabajaa, nama fedheef kanna Rabbiin mootii arjaa, nus Jawaar nuuf kanne furmaata farajaa, nus Jawaar nuuf kanne furmaata farajaa. Sodaata kan qabu hoggaaniif haasa'u, sabasaaf qabsaa'aa, diinaaf gad hin ja'u. Nin yaadadha gaafa dura Jawaar dhufu, jecha isaa tokkichaan diinni caphee kufu. Oromummaan dursa Itiyoophiyummaami. I am Oromo first, isumaan na waami. Dirqumaan fidanii nurratti fe'anii, I'm not Ethiopian, Oromoodhaani. Ji'ee Aljaziiraa irratti hoggaa deebii kan nu diinni rafeen bulle. In agarree saboo diina mudhii kutee mataa raasee lulle. I'm not exaggerating to make my poetry worth. Even his haters know that I'm speaking the truth. Nan sobee Oromoo walumaan agarree. Diina mudhii cabsee hin galchine tarree. Nama akkasi gabrummaa nuun didee, mataa nu ol qabuuf walitti nu fidee, hurree nurraa saaqe akkamitti daganna? Arra Jawaar dhabnee akkamitti boqanna? OMN miidiyaa gadhaabuun jalqabee, barreessee dubbatee Oromoof lallabee, Oromoo facaatee if wallaaltee hafte. Gabrummaan dhamaatee firra ciiftee rafte. Kutaa fi amantiin wal qoqqoodaa dhuftee, gosaa fi gandatti wal filfiltee galte. Cuufa bakka jiranitti barbaadee amnaawee, kaabaa kibba deemee addunyaan naannaawee, mataa wali qabee hin jaarree qabsaawee, tokkummaa Oromoo hin finnee hadhaawee. Namuu numa beeyna, tuni dhugaa adii, wanni keessa turre hedduun isii badii, qabsoo inni godhee nu deebise abdii, galatan badinaa rabbii galchaa hamdii, galatan badinaa rabbii galchaa hamdii. Jecha Jawaarirraa waa laalteen barattu, isaatu balleessee gosummaa fokkottuu, jumlaan dhuftan malee tun isin hin baastuu, gabayaan Oromoo chachaaroon bitattu je'ee dan facaasne sanyummaa gosayyuu, waan godhe nagarree arki Jawaar hayyuu. Kana qofaa miti, hujiin Jawaar hedduu, galmee seenaa laali, seenaan isaan baddu. Muumantii Islaamaa dimtsaachiin isamaa, qabsoo kan finiinse tokko Jawweedhuma. Maaf waa akkattan jarana, kuni haqiidhuma. Gootowwan Muslimaa akka Kaamil Shamsuu, akka Ahmaddiin Jabal, goota seenaa nabsuu, hidhaa gaafa seenan Jawween hin callisne, isaan hidhaa baasuuf ofitti hin qusanne. Takkaa baatee nafne sagaleen isaa xiyyaa, gabrummaan hin bultu wulii lammiin tiyyaa je'ee miidiyaadhaan nuuf lallabee iyyaa, ciisee rafeen bulle halkanii fi guyyaa. Nurraa achi buqqaasee waan nutti hidhibdee, diina ciisa dhorke balbalatti shidee, eessarraa nu kaasee eessa akka nu fide namuu waliin beena dhugaa. Jawween qabu sagariin maadide, nama baramee qanuuf jecha if waadee, mataa nu ol qabee ambatti nu dhaate. Arra diinaaf dhabuun shame, nuuf salphina, wallaahi qaanyii guddoo, Oromoof fokkina, Oromoof xiqqina. Paartiin gabroonfataa sobduun haqan gartu diraamaan jaratti biltsiginnaa martu Jawaar hidhaa neexxee kiyyibni afuuftu garaa nama gubdi waa nama raffiftu. Namni qaaliin qabnu kennaa rabbii keenyaa gootichi tokkichi gartuun ija teenyaa arra hidhaa seenee akkamitti teenyaa? Arraas akka kalee kunoo tuffatamnee osoo lubbuun jirruu jiratti awwaalamnee guyyaa adiin bilaash kunoo ajjeefamne hanga yoom jiraanna yaa rabbi gabroomne hanga yoom jiraanna yaa rabbi gabroomne. Ifa xiqqaa garraan jarjarree gammannee osoo.